Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftootaa peejii kiyya jalatti argamtan. Egaa har'aa waan addaa yookiin wanta haarawaa isin agarsiisa. Sunis maalidha? Warrootan keessattuu dubartoota fuula isaanii shiffi jedhu waan akka shiffitaa fi waan akka bugurii irratti bahu wanta mana keessatti argamuun akkamitti ofirraa balleessitii ka jedhu isin agarsiisa. Na hordofaa isiniin jedha. Viidiyoo kana sheer oliif godha. Egaa kun akkuma argitan zabaadiidha. Kun zabaadii akkuma beektan kana ni qopheeffattanii leemunii gimmaasha ni qopheeffattanii walakkaa isaa jechuudha. Leemuna jechuun baay'ee siitrik asiidiidhaan ni beektanii. Akkasuma kun timaatima ni qopheeffattanii timaatima firii takka. Akkasuma shunkurtii ni qopheeffattanii gimmaasha isaa jechuudha. Kun akkuma argitan burtukaana ni qopheeffattanii. Egaa burtukaana qopheessatanii booda kun shunkurtii adiidha. Shunkurtii adii ni qopheeffattanii. Saana itti naytan saana qullaa yookiin saana waan takka hin qabne ni qopheeffattanii. Dursa leemuna saana qullaa keessatti ni naytan jechuudha. Itti cuunfinaa. Okay, erga itti cuunfinee booda isa lafa keenna. Kanas irraa xiqqoo itti cuunfina. Isas irraa cuunfee jira. Ergasii shunkurtii adii kana billaadhaan mummurtanii keessa buustan akkam harkaan jechuudha. Billaa kana mummurtanii keessa buustanii timaatimas ni murra. Erga murree booda walakkaan timaatimaa gahaadha waan ta'eef walakkaa timaatimaa bishaan isaa asitti naqna jechuudha. Erga walakkaa isaa itti naqnee booda zabaadii reefsi agarsiise isa kana. Zabaadii haarawaa inni bantanii erga bannee booda zabaadii kanarra isa muraasa fuunee asitti naqna. Waliin dhoyinaa. Akkuma waliin dhoyinee akkuma argaa jirtan wantoota hanga amma saana keessatti naqnee leemunii akkasuma zabaadii fi burtukaana shunkurtii adii fi ka keessa hafee shunkurtii isa kana waan ta'eef isa kana ammoo yoo danda'ame bishaan isaa yoo argattan irra gaariidha. Haga danda'ameen itti gadi. Hagas durawaadha itti goona walumaan dhoyina jechuudha. Okay, hordoftoota kiyyaa hanga ammaa kasin agarsiisuuf yaale namoota fuulli isaanii shifirra jedhee akkasuma bugurii garaagaraa qabdan akka isin irraa balleessuuf waan kana fayyadamaa isiniin jedha. Odoo qorichi ta'ee baay'ee natti tola ture. Garuu kun qorichi ta'uu hin danda'u. Akkana isaaniin naqii kana fuudhee zubaa lamatti kan naqaa waan hordataniif galatoomaa. Hankasii wajjin ture Saliim Umar jedhamaa. Naaf jiraadhaa. Isiniin jaaladhaa. Ilmaan Oromoo qaqqaali. Baabaay.